Maal gochaa jirta? Gumii maal gochaa jirta? Eenyuufi kunirree dhugaa isaanitti anaaf immoo gammeefi. Kan akkamitti akka dhufe beektaa? Dhaloota Kiristoosiin dura bara 230tti dhufe. Namicha biyya Roomaatiin kalaqame. Kalaqe jechuun illee hin jiru. Qubee macaatti sarara xiqqoo dabale. Wanti guddaan qubee caatti sarara dabaluu miti. Maaliif qubee caatti sarara dabalee qubee gaa kalaquun akka barbaachiseedha? Sin ajaa'ibu nan beekan ture garuu nan dagadhe. Garuu maaliif ture? Konfiyuushinii yookiin waliin dhahuusaa hambisuufidha. Dhugaa dubbachuuf sana dura namoonni qubee caa jechoota akka kaat jedhamanii fi kanneen akka goot jabeessamanii dubbifamaniif qubee caatti fayyadamaa turan. Eeyyeen namichi qubee kana kalaqe walaan lammii hambisuuf qubee caa irratti sarara dabaluun qubee gaa'uun yeroo sanarraa kaasee qubeen caa jechoota laafaa fi qubee gaan immoo jechoota jabeeffamanii dubbifamaniif hojiirra ooluu eegale. Seenaan isaallee baay'ee natti toleera. Garuu gaaffii ani si gaafadhe wajjin maaltu walitti fida? Argitee gaan kan kalaqameef miira walaan lammii hambisuufidha. Anis kanaaf ani dadhe. Miirri sun akka inni uumamuuf itti fayyadama. Gaa miira walaalamee hambisuuf uumameen walaalamee uumteeti immoo qubee gaa jabeessuuf laaffisuu gidduutti araara buusuuf kan kalaqameen gumii fi gammee gidduutti immoo lolli akka uumamu goote. Rakkoon qabu. Anis kan kootiin jira, innis kan kootii haa jiru. Qubee gaan ofii isaatiin ofitti sin araarsa? Maaltu beeka? Gaa dursee onneen kee walitti nu araarsita. Adeemu. Lakki xiqqoo turree deemu. Ani fatii yeroo dheeraa waliin teenye turuu hin qabu. Tole immoo